Haala bareedinni namayyurraa tola. Keessaa kan dubartii kan namayyuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkamiin nagaa qabdanii jirtanii? Nuti alhamdulillah jirra isin jenna. Akkamii soomanaan, akkam jirtanii? Namayyuu akkami soomanni gala kee? Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkamii irraa jajjabaadhaa? Warra amatu kanatti soomanu Rabbi nu haa godhu, warra amatu akka deddeebi'ee soomanu nu haa godhu isin jenna, hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Mee har'aan tanaa waan ajaa'ibaatiin isinii dhufne insha Allah. Mee atillee dubbisa hordoftoota keenya. Okay. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Egaa akkuma isin jettetti Ramadaan jennaa. Ramadaanni duroon dhumee akka daddafee nu biraa kute. Mee maa nu dhiisa? Nu biraa kute. Nurraa kutee gaamaan jenna haa insha Allah, warra amatu kanatti soomanu nu haa godhu, naaf atillee naaf nu. Asumas Rabbi isin haa godhu, addunyaa keessa Islaam hunda. Akkas. Warra soomanii jirus Rabbi sawaaba Rabbi. Yaa sawaaba isaa Rabbiin. Yaa. Sawaaba isaa Rabbi nu haa kennu, warra khayrii dhiisee fideemu Rabbi nu haa godhu isin jenna, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Akkasii insha Allah gaaraan tana gaafi deebiin isinii dhufne. Gaafi deebii san gaa yoo arkanne badhaasa qabnaa, yoo dhabne ka'a ni qixaaxamna, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Mee akkam jette kanarra? Gaariidha. Uumamumaati miti gaagaa. Hoggaa viidiyoon dhumtetti nama winni godhee fi nama nus godhe, namni nus godhe akka fedhe barbaree naarree bla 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 bishaan. Warri kun $100. $100. Yaa. Oo, maashaallah. Ayyee, inshallah eenyu irraa eegaltare? Anaan dura eegala. Sin gaafadha. Ayyee. So arraan tana hello. Oh. Ati har'a maaliif viidiyoo tana nu hojjise? Arraan tana gaafi deebii si godhaa jetteeti naaf naaf hirte gaa'ii miidiyaa keessan kana irratti ergamuudhaaf hedduu gammachuun qaba inshallah. Hayyee, so guys, arraan tana wanni qabadhee dhufeef waa shanii qabadhee dhufee fi egaa ready taatee jirta? Question kee tokkoffaa. Inshallah, yaa Rabbi naa laaffisi. Hordoftoota kan jettaniis du'aa naa godhaa akka inshallah na gaafadhu, Rabbiin qaba. Hayyee. Hordoftoota kiyya. Okay, hayyee, tokkoffaa easy rice jalqaba. Dhalaan dura Islaama keessatti amante eenyu? Oh. Maqaan isii. Maashaallah. Khadijaa bintu Kuwait. Yaa, harkattee Khadija. Khadijaa bintu Kuwait. Ah, harkattee jirti, hayyee. Hayyee, lammaffaa. Haadhi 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 haadhi. Oh. Inshallah Rabbiin naa laaffisi. Malee akkasitti nama dhibu gaafa. Okay, mama. Hayyee, lammaffaa. Isuma kun jira. Nabii kamtu amata 33? Oh, nabi. Nabi keenya Nabi Isaa. Oh, kanallee harkatti guys. Mashallah. Harkatti kanaas. Ayyaama lamaa mire. Eh. Sadaffaa, hayyee guys, wanni gaafadhu. Nabiyyoota keessa nabiyyoota meeqaatu ajjeefame? Kan namni ajjeese. Meeqa? Oh, nabiyyoota jaha. Wow, harkatti kanaas. Hordoftoonni keenya du'aa naa godhaa jira. Mashallah. Ani akka du'aa naa godha. Inshallah, hayyee. Qabrii keessa seena. Waan nama gaafata. Hayyee, tokkoffaa. Oh, man rabbuka? Rabbiin kee eenyu? Maa kitaabuka? Kitaabni kee maali? Man nabiyyuka? Nabiyyiin koo eenyu siin jedha. Okay. Inshallah ta'ala. Mashallah. Deebiseen? Afur harkattee jirti, takka hafeef. Wow. Takkittiin maal? Takkittiin. Ni ibsitti. Okay. Hordoftoota hordoftoota keenyaaf fixadheemi? Eh. Okay, ammaan tana karaa keetti dabara. Hayyee. Hayyee, hordoftoota fi kabajamtoota keenya, ammaan tana taraan tiyyaa amma isin na gaafattee jirti, inshallah amma naa gaafata. Hayyee, gaafi tiyyaaf readydha? Okay, hangaati. Okay, haasii godhani. Amma gaa anaatu dhukkee jira kana inshallah. Amma sin gaafadha. Hayyee, readydha gaafi tiyyaa? Aha. Okay. Ammaan tanaa inni nan gaafadhu, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Okay, samiin addunyaa meeqa? 7. Oh, maashaallah, maashaallah, tabarakallah, deebiftee jirti, hordoftoota keenya. Okay, nabi samiin addunyaa 7 jettee. Nabiyyoonni samii addunyaa keessa jiru meeqa? 8. Okay, 8 jettee hordoftootaa fi kabajamtoota keenya tartiibaan naa deebifta. Akkaataa isaan itti jiranitti inshaallah. Okay. Hayyee Naa himi gaa tokkoffaarra. tokkoffaan Nabiyullaahi Okay. Adam. Lammaffaan Nabiyullaahi Isaa fi Yahyaa. Sadaffaan Nabiyullaahi Yuusuf. Afuraffaan Nabiyullaahi Haaruun. Shanaffaan Nabiyullaahi Idriis. Eegasii jahaffaan Nabiyullaahi Muusaa. Asitti torbaffaan Nabiyullaahi Ibrahiim. Maashaallah, maashaallah, tabarakallah. Garuu yoo hordoftoota akkaataa isin tartiiba keessa kana yoo dhugaa taate inshaallah komentii jala kaayaa fi anallee tiyya komentii jala naa kaaya hordoftoota fi kabajamtoota keenya waan babbareedaa dalagnee isin finna inshaallahu ta'ala. Akkanaami? Waan akkam faana dalaydaa? Chaalenjii, piraankii, Hayyee, gaaffii deebii, hayyee, vloogii amma inni dhufu jira isin. hayyee. Yaa waan akkasii akkasii fa'a. Waan gaariidha hordoftoota fi kabajamtoota keenya komentii jalatti kaa'uuf hin irraanfatinaadha. Laayikii godhuun hin irraanfatinaa hordoftoota keenya chaanala kanaa guddifadha isin jenna amma isin dachaanee jirra. Akkasiin Aha, oo hordoftoota kan kun takka jaalladha. Gaariitti hin jaalladha. Hangam takka Malee isaan hin jaalladha. maaliif maalitti taate? Ha? Maalitti taate hin jaalladha? Irraa hin tureensa. Oo Oromoo miti mo'ati. Ha? Ati Oromoo dha moo Oromoo miti kanaaf jibbanii si'a. Oromoo. Waa Oromoo keessaa nama tokko Eh, yoo maaliif si jibban? Naallaa irree. Maal jettu maalitti dhaabbattu? Naalaalaa. Subscribe godhaa. Hayyee. Komentii illee godhaa. Bakka soqoo komentii ilaalee. Jirtu komentii. Ija jabaattaa dhugaa komantiidha. Kun hordoftoota Yoo kabajamtoota isaan keenya. jajjabeessanii jajjabaadha. Maashaallah maashaallah kana isin dhaammattee kun hordoftoota keenya akka ajaa'ibaatti jajjabeessaa nu jajjabeessaa inshaallah waan babbareedaa qabannee naaf isin wal jedhuuf naami. Eh. Hayyee. Hayya amma nama badhaasa argatuu fi nama badhaasa hin argatiin naa dhuftu. Inshaallah achi isaanumaa naannoo himanii achi keessa badhaasa qabu hordoftoota keenya ha dhugaa himee fi ha dhugaa hin himin inshaallah Irraa argate komentii tokko godhaa. Akkasitti paartuu gooneeti hoggaa komentii keessa ilaalle nama mooyee akkasitti punishmentii argatee namni namni mooyin himan namni mooyin punishmentii argateeti namni mooye akkasitti $100 argata. Waaw yaa rabbi sanna godhii hordoftoota keenya komentii jala nuu kaayadha. Rabbi naa godhu. Ana ana. Ana anillee atii tanuma Yoo jettee inni ammoo like godhaa yoo isiin moote subscribe godhaa. Maashaallah yaa hordoftoota laalan malaan inshaallah isii Isiin subscribe and like. Maal jettee? Isiin subscribe and like yoo komentii godhuu feetanis an takka isiin habbaalan. Maashaallah hordoftoota isinuu nama beektan nama isin gootaniif inshaallah hanga viidiyoo biraatii walitti dachaan hordoftoota keenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.